Pelani misoma kendo afin fini fina no ashe ka musafi ka yunisa iti fayeda mi misoma afi bolitti na min sadi nagdi umata bura kan gora tekate kondal toni olanon ho kan sabor di plan chafi motuma beksesan umani oromo fayeda misoma afi kudina di nagdi safi safin fini ra karagutun akka fayeda man kan tasu akateda obo kuma adam maksa ministeri kursari makwarno fi korano imam mata mumbicha ministerafi Mshensi bordi wajra plani misoma kanda afin fene fina nawashi kan beksesan. Plani chiti fayadama misoma afi waliti da misa kudina di nagade safrisi son ana. Imma danga bulchin safi babali fanna lafa walin kongku maka walin kabane. Obbo Abdulaziz Muhammad, presidenti tiana bulchin sa moto mana no Oromia fi. Ogana Bureau Civil Service fi bulchin sa gari Oromia kasmas waliti kawai tiana bordi wajra plani misoma kanda wakana kaniman armazu damto dableta kawa. Planning so much in Doha fin finne fi nanno isi godina da Oromia ka ums ka yof bua akkanumas dimma bulchin sa dangati fi mutannof hubanno e sagare mittif kondaltonni olano mbordi plani chaf motumma kambar badaman. Isani studio abbat radio of television Oromiyaa ibsa kennan. Kabajamo obbo kumada maksa minister gorsa dimma koronof koono imamata mumiche ministerati fi misensa bordi wajira planning so much in Doha fin finne fi nanno isi. Kabajamo obbo Abdulaziz Muhammad presidenti ana bulchin sa motu manano Oromiyaa TV hogana Bureau Civil Service fi bulchin sa gari Oromiyaa akkanumas walitikaba itti ana bordi wajra plani misoma kenda finfinne fi nanno ishi godina adda Oromiyaa ibsa isani tinis ka umsa kopi plani charra egalan mirgaf ango hera motu marra labbatani guddina fi itti fayyadama misoma ummaticha mirkane sodaf charra wanjiran ka umsa godatani ango hera motu ma kenne fi itti fayyadamu dan jalqaba muda himan misoma itti fufinsa qabu fi duk te rafayya da mun ugonsu mullata biye ero dera biye gali giddu gale isaq abdu milkeisu hiyu ma sena ta sum khonammo kharora yero gababa fi deran hogganamun dirqamaf mariq amole motumma lamani karuri chokopau da himan charra guddina fi gaba hawas dinagde tokko umu finfinnen qabdu umanni oromo nanno finfinne jiratu qita karrafayya da mu burale mi soma walitti hidun isa tokko tahu da himan obokuma da maksam giddu gale sesa Ummanni Oromo nanno kana jiru charra finfinne keessa jiru kanatti fayyadamuudhaaf guddinaan walitti hidhamu misoomaan walitti hidhamu bu'uura misoomaatiin walitti hidhamu waliin guddachuu isarra jiraata haalli amma har'aatti ture kun jijjiiramuu qaba sochii diinagdee hawaasummaa amma godhamaa jiru kana kara karora sirri karora yero era master plani da planota kana wajjinin walitti damani lalanun geggesun barbaachi sala haasa finfinneef nanno isi adan walitti dufeenyi jireenyan walin dio buurale misoman akkadandi gabaaf tajaajila hawaasumma baballisun ummanni akka fayyadamu taasisuudha jedan obbo Abdulaziz gamaysaaniitiin waayen ijaarsa buurale misoman kara safina qabu geggesun tajaajila kennamu karaa fooyya'insa qabuun akka kennamu gochuun dhimma guddina waliiniiti jechaadha ummata naannoo finfinneetiifis ummata godina addaa jiraatuufis isa kana karaa fooyya'ee qabuun hogganuun akka danda'amuuf maastar pilaaniin kun yookiinis pilaaniin qindaa'an kun barbaachisaadha Bura heera mootummaan sirna federaalaa ijaaruun biyya sabaa fi sablammii tarsiimoo misoomaa hawaasicha boodatti hafummaa jalaa baasuun guddinaan walitti hidhuudha jedhan obbo Kuma Dammaqsaa Dabalataan. Pilaaniin kun yeroo qophaa'u muuxannoo biyyoota akka Ameerikaatii fi Awurooppaa milkaa'anii kan ilaale tahuu kan eeran qondaaltonni boordii olaanoo kunneen ogeessonni biyyoota kana muuxannoo ga'aa qaban akka yaadaaf ogummaan deeggaranilleedha himaman. Babal'achuun industirii carraan gabaa fi hojii magaalaa. Galonni Oromiyaa naannoo Finfinnee itti fayyadamuu qabam babal'isa karoora hoba hobaarra kan waliiniin akkaataa ofii isaaniitiin raawwatus jedhan kana waliiniin walqabate dhimmi bulchiinsa daangaa hafarfamu gonkumaa kan waliin qabanne ta'uudhaas himan dhimmichi dhimma daangaa babal'ifannaa osoo hin ta'in lafuma qabanurratti akkamitti guddina diinagdee waliinitti hidhataa ta'e umne ummata fayyadamaa goona kan jedhuun deebii isaaniiti obbo Kuma Dammaqsaa. Plani kana guddinaan walitti hiina yeroo jedhamu magaalonni naannoo Oromiyaa jiran magaalonni naannoo Finfinnee jiran mataan isaanii iyyuu daangaa sana eeggatanii maastar pilaanii mataa isaanii qabaatu jechuudha kan mataa isaanii hundu
hundu kan mata sani bafatu danga ega mesanarat jechuda wanti walitti damu misoma duwad wanti walitti damu buura misoma duwad wanti walitti haydamu jedames sochi misoma buura misoma guddina duwad waye danga balisu waye danga dipisu waye lafa kunturu tokofa taita bulchi sa finfinnes miti kuni dimma heramotummat heramotummarat nannolen danga sani eggatani motumma mata sani qabu jechu kana boardinis agenda go derat meleten beku wayen danga waye lafa ka embeku wayen bulchi sa ka embeku kaumsi kayof bu ambisoma fayedema ummata ergite dimme lafa dabarsani kenu doy san qopayti fi ummata dagaten mali fajenda tayro amare jennen ademsisa ifaf demokratawa qamni olano bulchin samotuma finfinneti fi bulchin samotuma nanno oromia ergeretti maretan bodde sadarka sadarka dan deme ummata biraga bodas manne mari bulchin so talamani yo mariatani eragassan hojitti galama bakkun tehejrut dimma ummata fayedu khayyo badif olfachun dinumma ummatumma isani tigarsisa ofinjiracha ummani yahiyo muda dubi ugarra fagateda obokuma demaksam ummani kenya nammi uga guddina ummata kenya yadu jirenyo ummata kenya jijiru warbadu yada kana jijiru tisara jirata yada kana degaru dadabuna nimisoma garadu dubatar kisura edelala sabab ni sa addunya mak arake se jiru keset sila kan jecha jiru malenni nu ifin finne da magalo tananno kana jiran duwatun tain biyattiyu biya dinagde dan walitti damte tok biya misoma bu urati walitti damte biya misoma af gudinan walitti damte ummata sadarkan jirenya sa sadarka sadarka dan foyi adem motumma kenya abdaba kenya kan addagu dumalinni misoma fidu duwamiti misoma sanarra ummati fayyadamu dandau tsarrajirat kun hankino hubanno gutu dafis marin sadarka sadarkan jiru akatti fufulleda iman obbo abdulaziz mahammagamasanitin walmagalatti waltajiwon baballinan hubanno cimsu dandan akka qobani fi ittihojje tamajiranis addeisani tijrum